أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Darsii keenya darsii huruufaa kitaaba Qaa'idatun Nuuraaniyyaa jedhamu fadlii Rabbiitiin darsii dhumarra geenyeerra jechuudha. Kana booda darsiin huruufaa insha Allah asirratti dhumata jechuudha, darsiin dhumaa kana. Darsii 16ffaa keessatti leenjii sukuunaa fi shaddaa fi sukuunaa irratti, sukuunni sunuu kan maddii waliin jiru barannee turre. Darsii haaraa 17ffaa yookaan darsii dhumaa kana keessatti abbaan kitaabichaa maal nuu fiduuf deemaa? Rabbiin irraa jaalatu. Ad-darsul akhiir jedha. Ad-darsul akhiir, barnoonni dhumaa jedha. Kana booda huruufa irratti rarra'uun hin jiru jedha. Gara Quraanaa malee. Rabbii warra Quraanaa san nu haa godhu. Waan baranne keessallee barakaa nuuf haa kaa'u inshaallah. Ad-darsul akhiir, barnoonni dhumaa yookaan darsiin 17ffaan, tadriibaatun calaa maa sabaqa jedha. Tadriibaatun calaa maa sabaqa. Tadriibaatun, leenjii, calaa maa sabaqa, leenjii waan barannee darbinee irratti yookaan waan barannee darbine irratti leenjii godhuu. Akkamitti leenjii goonaa? Inni akkasitti fide, khulaasatu maa taqaddamaa jedhama. Akkas leenjii waan darbe irratti leenji'uu jechuudha. Tadriibaata godhu jechuudha. Tadriibaatun calaa maa sabaqa, leenjii waan darbe irratti leenji'uu jedha. Akkasan akkamitti leenjii goonaa jechuu barbaadeetti, mee walumaan dubbifnee ilaalla. Jiim fathaa jaa, zaa fathaa aliif maddi zaa, jazaa, hamzaa fathateen an, jazaa'an, jazaa'an jenne jechuudha. Maddiin kun maddii muttasil jedhama. Harakaa 5. Hamzaan kun immoo hamzaa waslii jedhama. Gaafa laamii qamariyyaa bira dhufe fatha qaraanaa jenne. Sababaan laamii qamariyyaa gaafa sukuuna taate hamzaa waslii malee wanni dubbisu hin jiruu jenne yoo lafaa kaafnu. Izaara jechuu asitti. Fatha qaraaneeti dubbifne jechuudha. Hamzaa fathaa laam sukuun al, izaara jechuun hin mul'atti. Al oggaa jennu. Hamzaa fathaa laam sukuun al, miim fathaa ma, alma, laam fathaa aliif maddi laa, almalaa, hamzaa kasraa'i, almalaa'i, kaaf fathaa ka, almalaa'ika, taa dammaatu, almalaa'ikatu, almalaa'ikatu. Asittilleen harakaa 5 bunna. Kunii fi kun hukmiin isaa tokkuma jechuudha. Maddii muttasil. Kun immoo hamzaa qaxii jedhama. Garaagarummaan isaadha amma dura dubbanneerra. Inni kun gaafa jecha walitti dabarsinu ni kufa jenna. Inni kun immoo walakkaa jechattis jalqaba jechattis yoo dhufe hin kufuun qaraamaa jenna. Hamzaa qaxii jedhama jechuudha. Kan mataa inni qabu kun. Hamzaa kasraa nuun shaddaa in, nuun fathaa aliif maddinaa, innaa, hamzaa fathaa ayin sukuun a, innaa a, xaa fathaa yaa sukuun xay, innaa a'xay, nuun fathaa aliif sukuunnaa, innaa a'xaynaa, kaaf fathaa ka, innaa a'xaynaaka, innaa a'xaynaaka jenne jechuudha. Akkas asitti maddii xabii jira. Asitti ayya eliiniiti. Kun immoo maddii munfasil jedhama jechuudha. Maddii munfasil. Garaagarummaan kanaa fi maali kun maali jennaan, asitti hamzaan asi dhufe. Asitti jalqaba dhufe. Maddiin asitti booddara dhufe. Asitti dura dhufe jechuudha. Garaagarummaa qaba. Asumarraa laallattanii kun maddii muttasil, kun maddii munfasil. Hamzaa kasraa'ii, laam fathaa yaa sukuun lay, ilay, nuun fathaa aliif maddi naa, ilaynaa, ilaynaa jenne jechuudha. Yaa'ii yaa'iliiniiti. Achi dabarsuuf deemanni nuyi akkas. Achitti soo qaraanii yoo walitti dabarsuu barbaanne hin dandeenya. Hamzaa kasraa'ii, yaa fathaa aliif sukuun yaa, iyaa, baa fathaa baa, iyaaba, haa dammaa miim sukuun hum, iyaabahum jenne jechuudha. Iyaabahum, iyyaabahum hin jennu jechuudha asitti. Namni baay'een bakka tana dogongora. Ilaynaa iyaabahum jenne jechuudha. Illaafa. Maaliif inni shaddan qabu waan ta'eef. Khoo fathaa yaa sukuun khoy, raa fathatee ran, khayran, khayra jennee dhaabuu dandeenya jechuudha. Yoo barbaanne tanwiina kana aliif irratti. Yaa fathaa yaa, raa fathaa raa, khayran yaraa, haa dammaa waaw sagiiraa hu, khayran yarahu, khayran yarahu idgaama ta'u jira jechuudha asitti. Tanwiinni kun yaa'ii keessa dhokatu. Shiin fathaa raa shadda shar, raa fathatee ran, sharran, sharraa jennee dhaabuu dandeenya kanallee. Yaa fathaa yaa, raa fathaa raa, sharran yaraa, haa dammaa waaw sagiiraa hu, sharran yarahu, sharran yarahu idgaama jechuudha. Idgaama ta'u jira. Miim kasraa yaa sukuun mii, qoo fathaa aliif sagiiraa qoo, mii qoo, taa fathateen tan, miiqootan, miiqootan harakaa lama lama jechuudha. Maddii xabii, maddii xabii akkas. Tanwiin immoo akkana jechuudha. Yaa fathaa waaw sukuun yaw, miim fathaa maa, yawma jenne jechuudha. Waawii waawiliiniiti. Wanni beeknu sukuuna qabaatu fataan dura darbu. Faa fathaa faa, miim fathaa nuun sukuun man, faman, yaa fathaa cayn sukuun yac, faman yac, miim fathaa laam sukuun mal, faman yacmal, faman yacmal jenne jechuudha. Nuuniin ikfaa jechuudha asitti hin dhokatti. Gaafa qaraan immoo sukuuna qaraana sukuun irra hin jiru. Faman yacmal jenne jechuudha. Yaa kana keessa dhoksine ikfaa taate. Yaa fathaa waaw sukuun yaw, miim fathaa ma, yawma, hamzaa kasraa'ii, yawma'i, zaal kasrateen zin, yawma'idhin, yaa fathaa soad sukuun yas, daal dammaa du, yasdu, raa dammaa nuun shadda run, yasdurun, nuun fathaa alif, nuun fathaa alif sukuun naa, yasdurunna, siin dammaa su, yasdurunnaasu, yawma'idhin yasdurunnaasu jenne jechuudha walitti hoggaa dubbifnu. Asii hanga asitti waliin deema. Aayaa tokko jechuudha. Yawma'idhin yas Swaadiin rikaawa jechuudha. Yasdurunnaasu nuuniin gunnaa qabdee harakaa lamarra ture. Miim kasra raa shadda mir, raa fatha baa shadda rab, min rab, baa kasraa bi, min rabbi, kaaf fathaa ka, min rabbika, min rabbika. Nuuniin asitti idgaama ta'aa jirti jechuudha. Raa'ii kana keessa idgaam bilaa gunnaa jedhani. Raa fathaa raa, siin dammaa waa sukuun suu, rasuu, laam dammatee miim shadda lum, rasuulum, miim kasraa mii, rasuulum mii, nuun fathaa laam shadda nal, rasuulum minal, laam fathaa alif sagiiraa laa, rasuulum minallah, haa kasraa hi, rasuulun minallaahi laamiin jalaalaa furdata gaasitti sababa fata dura darbe rasuulun minallaahi aliifni sagiiraan immoo asi jirti arabni immoo akka asii baddani afaan isaanii waan ta'eef itti fayyadamtu jechuudha akka asii jirtu waan beektu akkasan dirqama waggaa riibaatarra jiru hin dubbifna jechuudha laanfata aliif sagiiraa laa jenna harakaa lamuun Kun immoo asitti idgaama ta'a jechuudha. Rasuulun min Allaahi akkas. Saad dammaa su, haa dammaa hu, suhu, Faa fathateen, miim shadda fam, miim dammaa mu, suhufan mu, xaa fatha haa shadda xah, suhufan mutah, haa fatha ha, suhufan mutahha, raa fatha ra, suhufan mutahhara, taa fathateen tan, suhufan mutahharatan, suhufan mutahharatan jenne jechuudha. صاد فتحة فا شدة صف، فا فتحتين لام شدة فل، صفل، لام فتحة ألف سكون لا، صفل لا، يا فتحة يا، صفل لا يا، تا فتحة تا، صفل لا يا تا، كا فتحة لام شدة كل، صفل لا يتكل، لام فتحة لا، صفا لا يتكلى، ميم ضمة واو سكون مو، صفا لا يتكلم، نون فتحة صفا لا يتكلمون، صفا لا يتكلمون jenne jechuudha. Inshaallah darsii keenya asitti dhaabna, mee jechaan walitti waamna jechuudha. Barnoonni keenya har'aadhaa addarsul akhiir tadriibaatun calaa maa sabaqaa, barnoonni dhumaa leenjii waan darbe irratti leenjii godhuudha jenne jechaan walitti waamna. Jazaa'an, jazaa'a jenne jechuudha. Jazaa'a aliifa irratti dhaabna jechuudha. Maddil iwwatti hagaawsan. Almalaa'ikatu, almalaa'ika jenne jechuudha. Sukuunaadhaan. إنا أعطيناك، إنا أعطيناك، إلينا إيابهم، كن سكونان جرو فيفو، خيرا يره، خيرا يره جنج، خيرا يره، شرا يره، شرا يره، ميقاتا، ميقاتا، يوم، يوم جنج، يوم، فمن يعمل، كنا في فسكونان جر، يومئذ، يومئذ يصدر الناس، يومئذ يصدر الناس، سين الركاوة فرتيجو، من ربك، من ربك، كافي سكونته، رسول من الله، رسول من الله، صحفا مطهرة، صحفا مطهرة جنجو مالي علي فرتن دام سببا تايم مربوطة غير حي ضميرة دي بيجو أكا قبيكاني علي فرتن دابون دندي، صحفا مطهرة، صفا لا يتكلمون، صفا لا يتكلمون، صفا لا يتكلمون جنجو. هذا وبالله التوفيق والله أعلم بالثواب. درسين كينيا كان فكاتا أنك درسي ما ولدت ديمنتي نجا ربي كيسن وجرادا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنين جنان، جزاكم الله خيرا.